Arganii arganii boo'anii. Kan ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyo tokko. Wanta nuti irrate hundumaa nuuf guutanne. Yesuusin arganii arganii Absinaa Darajjee, boo'anii. Kan sin cuupha maqaa Waaqayyo kan abbaatti, kan ilmaatti, Wanta nuti irrate hundumaa nuuf guutanne. Irra deemaa dhufa gooftaanii rakkoo namaa. Kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyo tokko. Isatu nuuf galee waadaa keenya ganamaa. Irra deemaa dhufa gooftaanii rakkoo namaa. Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyo tokko. Isatu nuuf galee waadaa keenya ganamaa. Hundee Galataa, kan sin cuupha maqaa Waaqayyo kan abbaatti, kan ilmaatti, Yesuusin arganii arganii boo'anii. Wanta nuti irrate hundumaa nuuf guutanne. Fidan Dajanee, Irra deemaa dhufa gooftaanii rakkoo namaa. Isatu nuuf galee waadaa keenya ganamaa. Irra deemaa dhufa gooftaanii rakkoo namaa. Isatu nuuf galee waadaa keenya ganamaa. Dhukkuba cubbuutti na hiiktee Waaqa koo. Fayyeera manni koo. Dhukkuba cubbuutti na hiiktee Waaqa koo. Fayyeera manni Dhalachiise. Cubbuu keessanis kan isinii dhiise. Ayyaana isaatiin jireenya bara baraatiif isin haa cubbuutti qopheessu. na hiiktee Waaqa koo. Hundumaa kan dandeessu Gooftaa bara baraa Waaqayyo kan hundaa waldaa kee ishee qulqullooftuu gaafa hundumaa humna keetiin waan eegdu, waan baay'istu. Ammas immoo olii qophaa qulqulluudhaan haaraatti lammaffaa dhalachuudhaan kennaa keetiif si galateeffannaa. Sodaachuutti akka guddatan humna du'aa ka'uu Kiristoosiin gaafa hundaa si gammachiisanii jireenya haaraatti akka adeeman, jireenya ammaa kana booddees Waaqa irratti kennaa Waaqayyo warra qulqulloota isaa abdachiise akka argatan, maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin gaafa hundaa akka isaan jajjabeessituuf si kadhanna. Isin abbootiin An fayyeera, an fayyeera, karaa kee araara argadheera. Ta'a. Dukkanoofne si Caalaa duratti wajjin immoo abbootii isaaniif haadhotii isaanii taatanii akka eegdan Iddoo baay'eettis waan laallaanis tunaaf hojii keessan ta'e. ta'uusaa garaa keessan keessaa qabu. Utuuti jirree maal qabde eenyuun himadhu? Haati yoo kan jiran dabalatan cuuphaa qulqulluutti amanamanii Isa kamiin dura ishee kan kee booda dubbadhu. Kanaafis Waaqayyo eegumsaa isin barbaachisa. Ati gaarii. Dur kan ture Ati ammas kan jiru gaariidha. barabaraan kan jiraatu Ati gaariidha. Ati gaariidha. Ati gaariidha. Ati gaariidha. Ati gaariidha. Ati gaariidha. Kaleessa na gargaarte kan boori immoo si beeka. Kaasuu harka keen irra jireenyi koo si harka. Maal ta'a jennaan waa'een koo kan kee shakkii hin qabu. Kaasuu harka koorra jirta cimsee ana kan qabu. Barruun kee gaaddisa odayyeessaa boonsa. Maqaan kee soogiddaa madaa namaa qoorsa. Irraa akkuma kennitu balbala kan Hafuurri kee aannanii laphee gogaa jiisa. Balbalaa dhiqannaa olii dhalachuu akka argatan isaaf Sagaleen dhala kee kennaa mootummaa keetii dammaa gooftaa keenya Yesuus nama Kiristoosiin qabbaneessa. akka isaaniif kennitu si kadhanna. Baay'ee tuffee jedhee Qulqulluu Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 13 hanga 16 keessa waa'ee mucooliif kan caafame. Anis boqonneera. Yesuus harka isaa akka isaan irra kaa'uuf namoonni tokko mucoolii gara isaatti hin fidan. Siin malee ani maalani beeka. Yesuus garuu yommuu kana arge aaree barsiisuu isaatiin lakkisaa Eenyu waliin gara michuun koo dhugaa. dhufan hin dhorkinaa mootummaan Waaqayyoo warra akkasiif ta'a. Siin malee ani Dhugumaan maalani isinitti himaa beeka. eenyullee mootummaa Waaqayyoo akka mucaan simatutti kan hin simanne Eenyu itti hin michuun galne. dhugaa. Mucoolii sammatee harka isaas mataa isaanii irra kaa'ee isaan eebbise. Keenya Yesuus Kiristoos mucoolii kana akka inni eebbisuuf hundumti keenya akka dhaabannee jirutti kadhata gooftaan nu barsiisu wajjin kadhanna. Yaa Abbaa keenyaa Waaqarra kan jiraattu, maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarratti haa ta'u. Kan dhuga buddeen keenya irraa nuuf kenni, yakkaa keenyas nu dhiisi, nus kan eeggamu akkuma dhiifnu, qormatti hin galchin, hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keetii, humnis galannis bara baraan. Ameen. Waaqayyo Sillatee dararaa ija godhate. Waaqayyo Abbaatti, uumaa waaqaaf lafaatti, tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyatti, kan ulfeeffame Hafuura Qulqulluudhaan, kan dhalate Maariyaam durbarraa, kan dhiphates bara Phiilaaxoos Pheenxelichaatti, kan fannifames, kan du'es, kan owwaalames, Si'oolittis kan gadi bu'e, guyyaa sadaffaatti du'aa kan ka'e, gara waaqaattis kan ol ba'e, hundumaa kan danda'u, gara mirga Waaqayyo Abbaas kan taa'u, achiis kan deebi'u, warra jiraniif warra duratti faraduudhaaf, nan amana Hafuura Qulqulluutti, tokkicha qulqullaa waldaa kiristaanaa, tokkummaa qulqullootaas, dhiifamuu cubbuus, du'aa ka'uu fooniis, jireenya bara baraas. Ameen. Isa beeksifanneef dhugaa baane kanatti dhuga kanatti qaamni amma dhumaatti akka jiran Waaqayyo humna ayyaana isaa nu gargaaru amantoonni. Farkaa dhabanii firroo lagaadha. Waan hundaa keessa nattaftiif kophaa kan kiyya addadha. Addada matanaaf addada. Addada matanaaf addada. Addada matanaaf addada. Yesuus koo guddaan si jaalladha. Achiin irratin karaa kee malee namni maal naaf godha. Narra jiraatu kakuun kee malee garuu gannaaf jedha. Iddoon taa'uun jijjiiramaa yeroodhaaf jaalalli namaa. Biyya lafatti qabuun sanyiidhaan sitti waamama. Iddoon taa'uun jijjiiramaa yeroodhaaf jaalalli namaa. Biyya lafatti qabuun sanyiidhaan sitti waamama. Ixannaan namaa nan quubsu gonkumaa. Har'a waan guutee fakkaatee borduma. Orma taa'ee jiraachuun kennaa koo biyya lafaatti madaalin qooda koo.